Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akka badaa dadhabeessaa kanatti taa'u jira ofirraa ba'ee sanumaaf morma qullaa akkasitti gilixlixi jedhee dhufe. Akbii kana daakaa ture ofii kiyyaa daakee qulqulleessee hoora keessaa fuudhee isa gatamuu qabu keessaa gatee qalbii takkaan akkana hojjedhee isinii qopheessee jira. Inni kun bazuura lakbiidha. Isa mudhii ol warra furdatu mudhii ol qal'isee mudhii gad furdisu akkasuma fuula isaanii furdisu akkasuma harma baasuuf bazuura lakbiin dhuguma dubbachuuf ijoollee hedduu isaanii fayyadamanii faayidaa isaa dhufanii gammadanii dhugumaa tikikkee jechuudha ragaa garagaraa na biraan gahan. Kanaafiyyuu dhugumatti akbiin ni fayyada, anillee fayyadamutti jira. Isinillee fayyadamaa isiniin jedha. Basuura lakfiin baay'ee bareedaadha. Daymillee na bira ni jira. Ammas inni qaama guutuu isiniif furdisullee na bira ni jira. Isallee qopheessee jira. Baazawii viidiyoo itti aanu gara isinii lakkisa. Viidiyoo kanarratti garuu akbii haala kanaan malaan daakamuu qaba. Beetanii akbiin kun yoo malaan hin daakamin nama harkaa ga'u ni jedha. Sharakkata haala kanaan koppii kana naqee inni amma isin gartan kun gimaash kiiloo qofaadha jechuudha. Yoo barbaaddan kiiloo barbaaddan lama fudhachuu dandeettan yookaan gimaash kiiloo fudhachuu dandeettan. Foolilleen akka isin hin jeeqnetti urgeessee bareechisee isinii dalagee jira isiniif qammamee jechuudha. Baay'ee tokko das nama jedhanii daakkamallee barbaaddan haala kanaan qophaa'ee na bira jira. Jiraan isallee fireen na bira jira jechuudha.